Akkam jirtu maatii waan eelaa akaadaamii har'aamoo barumsa kan biraadhaan walitti dhufnee jirra. Viidiyoo keenya har'aan sagaleewwan fayyadamuudhaan jechoota afaan Oromoo akkamitti barreessuu dandeenya, akkamittis dubbisuu dandeenya kan jedhu isin qabadee dhufeera jechuudha. Kanaan dura qubeewwan afaan Oromoo barraa jalqabee amma qaa isiniif hojjedheen jira. Viidiyoowwan sana deebitanii ilaaluu dandeessu. Har'aamoo qubee raa jalqabee kan jiranii isinii qabadee dhufeera jechuudha. Kanaaf amma dhumaatti hordoftaniinaan viidiyoo kanaan haala salphaadhaan afaan Oromoo sagalee fayyadamuudhaan akkamitti jechoota ijaarraa kan jedhu sirriitti barattu jechuudha. Namoonni qubeewwan adda baastanii akkasumas qubee dubbifamaa fi dubbachiistuu adda baastanii akkamitti immoo jechoota ijaarraa akkamitti barreessina kan jedhu akkamitti walitti fiduu akka qabdanii haala salphaan kan isin agarsiisaa jechuudha. Namoonni viidiyoo chaanaalii kanaaf haaraa taatan immoo chaanaalii kana subscribe gochuudhaan maatii waan chaanaalii kanaa ta'a. Viidiyoowwan garaagaraa isinii qaqqabaa jechuudha. Akkasumas viidiyoo kana jalqabuu keessan dura like gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaatti deemna jechuudha. Isaan dura garuu namoonni karaa keessoon jalqaba irratti jalqabdanii barachuu barbaadan bilbilli keenya viidiyoo kana jala jira waan ta'eef nu bilbiluu dandeessu. Imo irratti, teelegiraamii akkasumas WhatsApp irratti nu argachuu dandeessu. Amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaatti yeroo deemnu asii qubeewwan dubbachistuu 5 jiru. Kanaaf qubeen dubbifamaa qubeewwan dubbachistuu 5 wajjin yeroo dhufu akkamitti sagaleessinee akkamittiin immoo jecha itti ijaarraa kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Jalqaba irratti qubee dubbachistuu a wajjin yeroo dhufu raa qubee ra kan qabna asitti. Kanaaf sagalee gabaabaa qaba ra jenna jechuudha. Ra jenna maaliif qubeen dubbachistuu tokkodha waan ta'eef. Ra asii immoo qaa ra asii qaa walitti raqa jenna. As immoo ra asis ra jenna jechuudha. Maaliif sagalee gabaabaa qabna. As immoo gaa kanaaf gaa walitti ragaa jenna jechuudha. Taanee kan jiru reedha. Maaliif sagaleen keenya qubeen dubbachistuun keenya waan taateef ree jenna. Kanaaf sagalee dheeraa ree asii fuu walitti reefuu jenna. Taanee ree ammas sagalee dheeraa qabna waan ta'eef ree jenna. Asimoo buu walitti reebuu jenna jechuudha. Asimoo rii jenna. Asii gaa maaliif asii sagaleen keenya rii ta'a. Qubeen dubbachistuu keenya waan taateef gaa walitti riigaa jenna. Asiis rii jenna waan taateef rii jenna. Asimoo qaa walitti riiqaa jenna jechuudha. Dubbachistuun ittaanii jirtu immoo asii akkuma argitanii oon jirti. Kanaaf sagalee dheeraa roo qabna. Roo asimoo ba walitti rooba jenna jechuudha. Asis sagalee dheeraa roo asimmoo roo ta'ee garuu qubeen raan lamadha. Kanaaf hin jabeessine roo jenna. Roo kanaaf roorroo jenna jechuudha. Taanee kan jiru qubeen dubbachistuun keenya oodha. Kanaaf ruu jenna jechuudha. Ruu sagalee dheeraadha. Maaliif dubbachistuun keenya lamadha waan ta'eef ruu. Asimmoo ruuzii walitti ruuzii jenna jechuudha. Asii akkuma argitanii sagalee 3 of keessaa qaba. Jechi kun sagalee 3 of keessaa qabaata. Asii maal qabna? Ruu, asii kuu, asimmoo tuu sirriitti ilaala. Ruu, kuu, tuu walitti rukutuu jenna jechuudha. Haala kanaan sagalee illee amma deddeebi'ee baay'inaan dhufe
sagalee tokko walitti fiduudhaan barreessuus dandeenya, dubbisuus dandeenya jechuudha. Qubeen itti aanee jiru immoo qubee saadha. Saa qubee a wajjin yeroo dhufu dubbachistu a sa jenna. Asii immoo ba jenna jechuudha. Sa asii ba walitti saba saba jenna. Asiis sa jenna. Sa asii immoo fu sa fu walitti safuu jenna jechuudha. Safuu jenna jechuudha. Itti aanee kan jiru maali? See asii immoo ra aniif qubeen dubbachiistu keenya e waan taateef ra walitti seera jenna jechuudha. Asiis see jenna. Asii immoo qaa walitti seeqa jenne dubbisnaa jechuudha. Asii immoo qubeen dubbachiistu keenya i waan taateef si jenna. Asii daa walitti siidaa jenna jechuudha. Asii immoo asii laa walitti silaa jennee dubbisna jechuudha. Inni itti aanee jiru maali? Soo maaliif qubeen dubbachiistu keenya o waan taateef soo jenna. Asii immoo baa walitti sooba jenna jechuudha. Asii itti aanee kan jiru saa fi oodha walitti soo jenna. Asii immoo raa walitti sooraa jenna jechuudha. Inni itti aanee jiru maali? Suu asii luu asii immoo laa. Sagalee meeqa qaba jechuudha? Sagalee 3 qaba. Sirriitti ilaala. Suu luu laa. Sagalee 3 tokko 2 3 walitti suululaa jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya. Itti aanee kan jirus ammas suu sagalee dheeraa suu qabna. Achi taa walitti suuta jennee dubbisuu dandeenya jechuudha. Qubeen dubbifamaa itti aanee jiru taa qubee a wajjin yeroo dhufu qubee dubbachiistu a wajjin ta jenna. Asii immoo sa walitti tasa jenna jechuudha. Itti aanee ta jenna. Asii immoo rii walitti tarii jenna jechuudha. Qubeen dubbachiistu keenya e waan taateef tee jenna. Asii immoo soo walitti teessoo jenna jechuudha. Teessoo isaanillee jabaadha. Achi immoo tee asii laa laan hin jabaata. La jenna. Teellaa jennee asitti walitti teellaa jenna jechuudha. Asii immoo tii qubeen dubbachiistu keenya i waan taateef jechuudha. Achi immoo ruu jenna. Ruu walitti tiiruu jennee haala kanaan dubbisna. Itti aanee kan jiru ammas asii immoo asii saa. Ilaala asirratti sagalee 3 qaba of keessaa jechuun kun. Kanaaf saa walitti tiisiisa jenna jechuudha. Tiisiisa jennee dubbisna. Inni itti aanee jiru immoo qubeen dubbachiistuu keenya too jenna. Asii laa walitti toolaa jenna. Asii immoo ammas asii immoo koo walitti tokkoo jenna jechuudha. Qubeen dubbachiistuu keenya itti aanee jiru maali? Tuudha. Achi quu walitti tuuquu jenna. Asii immoo ammas wajjin dhuftee miti tuu jenna. Asiis laan lamaadha. Kanaaf jabeessinaa luu jenna. Luu walitti tulluu jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Qubeen itti aanee jiru qubeen dubbachiistuun
yeroo jalqaba irratti dhuftu. Kanaaf qubee dubbachistu u jalqaba irratti yeroo dhuftu akkamitti dubbisna kan jedhu ilaalla. Kanaaf asii u qabna. Asii u asimmoo lee. U lee walitti ulee ulee jenna jechuudha. Asimmoo u qabna ammas u asimmoo maa maa walitti uumaa uumaa jenna jechuudha. Asiis asimmoo raa walitti uuraa uuraa jenna. Asimmoo qabna. Asimmoo ruu walitti uuruu jenna jechuudha. Taanee kan jiru maali? Asimmoo taa asii luu sagalee sadii of keessaa qaba. Taa luu walitti utaaluu jenna. Ammas asis sagalee sadii qaba. Sirriitti ilaalla. Tokko, tuu lama, baa sadii. Utubaa walitti utubaa jenna. Utubaa. Inni itti aanu maali? Asii qabna. Asimmoo sagalee sadii qaba. Kunis faa asii taa. Faan hin jabaata. Uffata walitti uffata jenna jechuudha. Asii immoo maalii qaba? Irra butaa qabna. Raan sagalee irra butaa qaba. Kanaaf asii jii. Asii jii walitti urjii jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Inni itti aanee jiru maali? Asii maa jirti bukkee. Maaliif akkasitiin fide? Sagalee irra butaa waan ta'eef sagalee isa duraa wajjin walitti yoo finne haala salphaan dubbisuu waan dandeenyuufi. Kanaaf jenna. Asii rii walitti umrii jenna jechuudha. Asillee naan irra butaadha. Asii kaa. Asii kaa walitti unkaa jennee haala kanaan ni dubbisuu dandeessu jechuudha. Kanaaf haala salphaan kana viidiyoo kana ilaaltaniinaan viidiyoo kanaan duraallee hojjedhee asirra jiru isaanillee yoo sirriitti ilaaltanii haala kanaan dubbisuu dandeessu jechuudha. Kanaaf namoonni amma kana ilaaltaniinaan jalqabaa kaastanii qubeerraa jalqabee namni barachuu barbaadan immoo sirriitti dubbisuu, sirriitti barreessuu, namni barachuu barbaadan afaan Oromoo duwwaatu hin ta'in Ingiliffaa, Amaaraffaa akkasumas herreegaa dabalatee viidiyoo kanaa jala bilbilli keenya jira. Karaa WhatsAppii, Imoo akkasumas Telegiraamiidhaan nu argachuu dandeessu. Barumsa keenya har'aa kana fakkaataa ture. Viidiyoo biraan amma walitti deebinutti nagaan tura.